Ragaa cubbuu bayeefii bar. Ragaa cubbuu baasisee hogga mana sanirraa gabbayan akkan itti sii rage gartee jeen. An akkatti si taajjabe gartee jeetu. Sobaan namtichi kun yoo dhufe habbatu sawdaa jee ni wal'aana jee, namtichi kitaaba hin beekne dur ni wal'aana jee kitaaba fudhatee gabbaye. Hogga rakkate namni kun wama fedhee oofaa beeku. Waxalataami wa shukaarin jee gattaa'ee. Masii galee miskiin. Waxalataami wa shukaarin lukkuun gurraattiin ganda keessanii argamtii jeen jechuudha. Wanni rakkoo ta'e amma maali ni beektaa? Rakkoo ta'e ragaa soba. Bismillah. Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, waa hunda dura Rabbi galanni haa ga'u. Rabbi guyyaa har'aa kana bakka kanatti akka wal qunnamnu nu mijjeeyse. Rabbi galanni haa ga'u, alhamdulillahi rabbil aalamiin jechu. Insha Allah amma yeroon geessutti yoo Rabbi fedhe imaama wahii wajji laalla. Imaama kana imaama yaachisaa ta'e, amantii Islaamaa keessatti bakka guddaa qabu. Imaama san wajji laalla. Yeroon tun yoo xiqqoo achi siixellee akka ishaayii dur azaananitti mu'azzin silaa mikrifooniin harka jira. Xiqqoo akka sabrii godhu barbaachisaa. Yoo ijoolleen kaampaasni gaa hulaan itti cufamtu jiraatte xiqqoo rakkisaadha. Namni akka jaarsaa ha muddamu yoo jiraate ala sanii gabbayee salaatee achumaan gala deemuu danda'a. Akkasii bal'ifadhaa ta'a, waliin itti seenna yoo Rabbi fedhe. Waan yaachisaa waan ta'eef magaalaa Ciroo tanarraa ibsa godhuu feena. Barnoota waan kanaa magaalaa tanarraa ummata hundaaf, nama Muslima ta'e hundaafuu gorsa kana, yaadachiisa kana dabarsuu barbaanna yoo Rabbi fedhe, insha Allah. Waan yaachisaa ta'e haqiiqatti akkuma isin hundi beeytan, Islaamummaan diin aqiidaati. Waan itti amanan jechuun waan namni keessa fiitin itti amanuu qabu. Diin ibaadaati, gabbariinsa, waan ilmi namaa gabbaru, Allaha akka gabbaru, ibaadaa adda addaa akka salaataa, soomanaa, zakaa, hajjii. Diin kana birallee dabree haalaa fi amalaati, naamusa waan jedhamu jechuudha. Akka gaaritti naamusaa fi adaba waan jedhamus akkuma sani qaba of keessaa. Aqiidan namaatii fi naamusaa fi adabaa fi ibaadan namaatis wal qabataadha. Tokko keessaa tolchanii tokko fokkisuun hin ta'u. Tokko qabatanii tokko dhiisuun hin ta'u. Tokko laaffisanii tokko jabeessuun hin ta'u. Li'annahu tokko tokko laaffisuun kaan laaffisa. Kaan laaffisuun kaan laaffisa. Kaan diiguun kaan diiga. Haala fofokkataa ta'e duniyaa fi akhiraa keessatti waan ilma namarraa hin tolle shari'aan Islaamaa irraa nama dhoorkite. Waan miidhaa ja'an, waan miidhaa ja'an, nama miidhuu waan ja'an, lubbuu ufillee miidhurraa. Yaa ibaadii innii harramtu dhulma alaa nafsii waja'altuhu beynakum muharraman falaa tadhalamuu. Miidhaa waan jedhamu jechaan ta'uu, gochaan ta'uu, waan miidhaa jedhamu shari'aa Islaamaa dhoorkite akka gaariitti. Kana birallee dabree kijibaa fi cubbuu fi maqaa namaa xureessuu fi olola namarratti oofuu fi waan jedhamu hunda shari'aa Islaamaa dhoorkite. Wal wal basaasuu fi wal dhaggeeffatuu fi oduu dabarsuu waan jedhan. Oduu bakka takka irraa takka dabarsuu, nama jidduu oduu guuruu, laa yadkhulul jannata nammaam. Namni nama walit diru, namni oduu bakka takka irraa takka dabarsu jannata hin seenu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barsiisa akkanaa, barsiisa bal'aa ta'e nu barsiisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Odoo akka barnoonni Islaamummaa keessatti barsiifamu kanatti duniyaan deemte, nama tokko geemni wal hin dhawu akka jedhan san, osoo citaan tokko wal hin dhoyne namni duniyaa tanarraa fuula Rabbii deema hanga Rabbi isa teessisu taa'ee jechuudha. Duniyaan gaafa barnoota Islaamarraa agabde, gaafa Rabbiin barnoota Islaamaa duniyaarraa hedduun namaarraa agabe, guyyaa san duniyaan akka malee taate. Guyyaa san akka malee taate. Nutilleen warri silaa Islaamummaa himannu, waa'u diin kanatti amannu, waan nurraa eegamu guutuu dadhabnee gufatiinsa fi golom'atiinsa fi haala fofokkataa adda addaa ka Islaamummaa wajjin wal hin madaalle keessatti argamaa turre jechuudha. Wanni har'a irraa haasa'uu deemnu haala tokko ka shari'aan Islaamaa irraa dhoorkite. Haala hamaa ture, dilii jajjabaa of keessaa qabu. Yeroo ammaa kana keessatti hawaasa hedduu keessa faca'e. Namoonni gariin karaa sanirra dhaabbatanii yaada fofokkataa, hujii fofokkattuu ittiin milkeessuudhaaf karaa sanif fayyadatan waan shahaadata zuur waan jedhan, ragaa sobaa waan jedhan. Tokko tokko nama mana kana keessa jiru waan kana akka gaarii dhaggeeffatee akka raabsee obboleessa isaatiin ga'ullee barbaadatu. Ragaa sobaa waan jedhan. So zuur jechuun shari'aa Islaamatti soba, kijiba bareeffame, kijiba tolfame. Kijiba tolchanii jiraa beeki. Kijiba tolchanii wal qindeessanii bareechan. Akka raguuf namaa ta'u tolchanii bareechanii dhugaa fakkeessan. Akkasii beeki. Soba bareechanii dhugaa fakkeessanii ragan santu shahadatu zuur jedhama shari'aa keessatti. Ragaa sobaa jechuun sani dhugaa dhara dhugaa fakkeessanii dhara bareechanii cubbuudhaan waan tokko irratti ragaa ba'uu jechuudha. Ragaa sobaa hogga jedhan maalitti beektan mee isin? Nama tokko lamaan fedha mee kanaa himu. Fedhuma isaatiin. Ragaa sobaa jechuun waan akkamii beektan? Barattootaa mi namni kun yoo hiyyaa gariinsa? Namuma tokkoon fedha ka ragaa sobaa akkamii beekta mee ati? Mee isa jirtu dubbadhu mee? Maal jechuu ragaa sobaa jechuun? Okay. Sagalee itti dabali xiqqoo akkanaa ol fuudhi. Akka waan jiruutti fakkeessanii waan hin jirre uumanii dubbachuudha. Hayyee. Qalamaanii? Karaa kana. Hayyee. Hayyee. Abiroo gamana mee nam tokko. Hayyee. Ragaa sobaa jechuun wanta tokko haqaa abbaa tokkoo dhoksitee waan kijiba tokko nama tokko murteessuu jechuudha. Sobaan raguu jechuu akkasii mire? Hayyee, qacelloon na jalaa katabaa asirraa kaasaatu. Kunilleen keessa jira damee takka irraa takka, ammoo ragaa sobaa jechuun waa meeqa qabataa kana na jalaa qacelloo barreessaatu. Itti guddattan guyyaa tokko inshaallah. Na jala deemaa hoggaan bakka san gahe. Duuba kana duuba hoggaa jihaa tokkorra gabaabbannee hiikkaa isarraa jihaa tokkorratti hoggaa gabaabbannee soba tokko ka bareeffamee dhugaa fakkeeffame, soba dhugaa fakkeessanii bareechanii ni qo'atanillee beeki. Nama ragu san qo'achiisuu qabdaa beeki, gizee garii afaan akka wal isin hin dhabne jettee qo'achiifta sii beeki. Miskiina wallaahi amma sii gala. Ni qo'atamallee beek. Sobnillee walii lamaa soba qo'atanii dhufan. Waan akka isa fokkatu hin jiru beek. Bareeffamee akka afaan waliin sin dhabne akkana ja'aa ja'amee wal ragaa sobni kun ni qaraasifa ni qo'achiifamallee beek. Idan maali? Dhara takka ta bareechanii dhugaa fakkeessanii karaa sobaatiin haqa nama tokkoo balleessuuf yoo dhiiga namaa balleessuuf yoo horii namaa balleessuuf ragamu santu ragaa sobaa jedhamaa jira hoggaa moggaa takka akkas hin laanne. Ashahaadatu bilkadhib, soba ragaa ba'uudha. Maaliif? Waan takka murteessuu deeman, waan tokko sabachiisuu deema. Namtichi cubbuu ragaa ba'u kun yoo waan takka dhabamsiisuu deema, yoo waan takka sabachiisuu deema. Egaa ragaan bilaashitti hin bayamu. Yoo dhugaan jirre takka dhugaa godhuudhaaf raga, yoo dhugaa jirtu takka faallaa isii ragee balleessuuf dhugaa san raga jechuudha. Kanaani shahaadata zuur wanni jedhaniin islaamummaa keessatti waan kana. Silaa ragaa wanni godhameef maali? Aslumaa wanni ragaan godhameef akka shari'aa islaamatti illee, akka uummanni ammatti dalagatutti illee, ragaan tokko wanni karaa godhameef akka dhugarratti nama gargaaru. Haqa barbaaduuf qaadii namni murteessu kun, abbaan murtii taa'u kun akka haqa arguu danda'u. Warri mana murtii taa'an kun akka haqa nama jidduutti murteessuu danda'an ragaa kana gargaarsifatanii warra karaa maleedhaan miidhaa uummata irratti dalagu, yoo hawaasa irra miidhaa dalagu, qabeenya namarratti miidhaa dalagu, warri sun akka adabbii ufii argataniif akka hayni bakka tanatti murtaa'u jechuufi ragaan godhame. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa aqiimu shahaadata lillaah ajajaa beeku quraana islaamatti ragaa bahaa Rabbiif jecha jedhu. Ragaan dhoysinaa jemmas ragaa dhoysunillee dhoorgee beeki. Waman yaktumaa fa innahu aathimun qalbuhu, namni ragaa dhoysu ragaa tokko haati dhoysiteen hattaa dhoysullee dhoorgee beeki. Waan beeytu takka ragaa bahuu diddee dhoysuun yoo haqa namaa awwaala, yoo dhiiga namaa awwaala, yoo nama mujrima tokko akka najaa bahu taasisa jechuudha. Namni ragaa dhoysulleen nama dilaawaa akka ta'e quraanni ibsa. Nilleen dhoysinaa, cubbullee ragaan bahinaa jee. Kanaatu silaa aslii wanni ragaan godhameef dhugaa takka sabachiisuuf, abbaan seeraa kun ragaa sanirra dhaabbatee akka haqa murteessuu danda'u. Akka haqa murteessuu danda'uufi silaa ragaan saniif godhame jechuudha. Waliigalleemi ragaan kanaaf godhame. فإذا تحولت الشهادة hogga ragaan ka'ee waan silaa godhameef sanirraa maqe, ragaan dhugaa sabachiisuuf godhame sun, haqa argamsiisuuf godhame sun, akka abbaan seeraa itti gargaarsifatee irra dhaabbatee dhugaa takka silaa nama jidduu murteessu ragaan saniif godhame kun waan barbaachisurraa hoggaa garagale deebi'ee ragumti kun ka cubbuu dhara gargaaru tahe, ومدللة للقضاة waan qaadota yookaan daanyota warra murteessu kararraa maysu. Egaa haasawa ragaa kana nama maysaa beek. Haqiiqaa silaa inni murteessuu qabu sanirraa kamaysu wayta ta'e, حتى يحكم بغير الحق waan dhugaan tahiniin akka inni murteessuuf isa dirqisiise. Shahaadaa kanarra dhaabbatee yeroo san namtichi ragaa kana bahe dilii lamaan gala jaantu. Dilii lama arga, dilii takkallee mitu. Shureex Ilqaadiin faan qudaanni islaamaa, Shureex Ilqaadii jedhan rahimahullah, taabicii jabaadha. Hoggaa namni fuula isaa dhufe, himataa fi himatamaan dhufe, ragaa dhiheeysi jedhanii ni ragaan dhihaate. Odoo ragaan kun ragaan baane gorsa godha qaadiin kun. Shureex Ilqaadii ka jedhan kun. Aboo namana. Jarana. Namni namticha kanarratti murteessu anaa miti isinii jedhan. Ammasii galee warra ragaaf dhihaate maal jedhan? Namni namticha kanarratti murteessu anaa miti isini. An ragaa keessanirra dhaabbadheeti murteessa. Waan isin reeydanirra dhaabbadhee nama kanarratti murteessa. Namni namticha kanarra murteessu isin tahuu beekaa jaan. Mati galee saniif dhugarra dhaabbadhaa jaan. Yeroo garii ragaa kana hogga shakke ama 70 kursii qaadiirra taa'ee beeki jaarsi kun. Ama 70 Shureeh Ilqaadii dubbisaa seenaa isaa taabiciyyoota keessa jira. Ama 70 dhiyaatu kursii tana gubbaa taa'e. Ragaa garii hoggaa namni dhiheesse ragaa kana shakke kanuma laalee aboo jaran aboo namaa na jaan jedhu. Ati ragaa dhihaatteef kana raguus ni dandeeysa, raguu dhiisuus ni dandeeysa jaan jedhu. Amma amriin harka kee jirti. Karaa malee ragaa seentee cubbuu keessa seenurra dhiisullee mirga qabdaa, fuula dura bu'ee irraa dhoorka haga dandeetti. San booda maal godha abbaan murtii? Wama ragaan sun bahirra way malaayikaadha. Way way wahyii itti bu'a. Wahyii itti buutu. Waan ragaan sun ragerra dhaabbatee murtii kennatu. Yoommoo akka ragaan san jallatu keessaa harka qabaate isaa itti gaafatama. Ufumaafuu yoo harka keessaa qabaate san isaa itti gaafatama. Ragaan kun dhugaa dhugaa godhuudhaaf, dharalleen akka dharti dharaa taatu, hayni akka abbaaf deebi'u, namni badii qabu immoo badii isatti akka gaafatamu, sirriidhaan ammas kan miidhamnetti haqa san mul'isuuf ragaan godhame. Yoo san irraa maqe hoo waan dhara gargaaru ta'e, waan qaadota warra abbootii seeraa afaan jallisu, haqarraa akka jallatan taasisu ta'e, akka dhugaan hin murtooyne bakka kanatti ka taasisu yoo ta'e, dilii lama of keessaa qaba jedha. Tokko, ragaan sun qixa sirriitiin waan silaa godhameef san waan silaa godhameef san ragaan sun waan godhameef san raawatuu dadhabuun badii takka jedhan, dogoggora tokko jedhan. Kalamaanii ragaa sababaa ragaa cubbuu saniin hayni namaa baduun, dhiigni namaa baduun, horiin namaa baduun, namni qulqulluun tokko ka badii hin qabne yakkamaa ta'uun, sababaa ragaa saniitiin namni yakka hin qabne yakkamaa ta'uun, namni silaa yakkamuu qabu yakka jalaa ba'uun, akkasii beeki ragaa waan lafaan sehin. Nama silaa badii qabu ka yakkamuu qabu yakka jalaa ba'e. Gizee garii immoo nama yakka tokko hin qabne yakkame. Sababaa ragaatiin hoggaa karaa kana dhufe ragaan dilii lamaan tana ba'atee cubbuu lama, namni tokko ka soba ragaa ba'u cubbuu lamaan tanaan galate jedhe. Namticha haqa namaa balleesse, yoo waa'u dhiiga namaa balleesse, yoo waa'u horii namaa saame, yoo waa'u qaama namaa hir'isee sanii wajji adda addaa miti. Atiin dubbii jallifte kun namticha sanii wajji adda addaa miti beeku. Namticha yakka dalage saniin atilleen saahiba shariika isaati. Itti gaafatama keeti shariika isaati. Kanaaf akka gaariitti waan kan uummanni Islaamaa beekee ragaa sobarraa fakkaatuu qaba. Waqad naha Allahu ani zulmi ayyan kaan. Shari'aa Islaamaa keetti miidharraa dhoorkan. Bifuma fedheewu haa ta'u miidhaan tun. Mee qajeelloon laalaa isin, mee numa beeytan, bakka irraa dhuftan isin beeytan, hawaasa keessa jiraattan, ammallee hawaasa keessa jirtan. Odoo namni waluma miidhuu dhiise dachii tanarra rakkoon ni jirti? Maal jettan? Odoo waluma miidhuu dhiise namni akka firatti illee, akka oollatti illee, akka maatitti illee, akka hawaasatti illee osoo waluma miidhuun haftee rakkoo uummata irraa bar cinaan tokko qaata furame bar. 500 wanni nama rakkise, wanni bakka hunda rakkise, manguddoo rakkise, abbootii seeraa rakkise, kana bira dabranii maal jedhaniin aadaa tokko maal jedhanii mana murtii aadaa hanga itti dhaaban kana hunda wanni fide maal? Maaltu fide? Miidhaa walirra dalaguutu kana hunda fide. Osoo miidhuma dalaguu dhiifne 500 nagayaan argatu dachiin tun. Dachiin tun nagaa argatti. Rabbiin miidharraa dhoorke bifuma fedhe yoo haa ta'u. وعن التعاون على الإثم badirratti wal gargaarullee nu dhoorka. Akka shari'aa Islaamatti dogoggora irratti badirratti wal gargaaruu nu dhoorka. Kheyrirra wal gargaaruu nu ajaje. Akka nama tokko irratti daangaan dabarre, yoo garee takka irratti daangaan dabarre, yoo tuuta takka irratti akka daangaan dabarre nu ajaje. Akkana jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. Kana labsa kenna. Hadaraa, wal diddaan isinii fi ummata jidduu jirtu, wal dhabbiin isin jidduu jirtu. Sababaa isaan Masjidul Haraam irraa isin dhoorkaniif, Qureeshiin Nabii faa sallallahu alaihi wasallam umraa godhuu dhoorkitee deebifte. Osoo fatiin Makkaan dhufin dura jechuudha. Sababaa jarri kun Masjidul Haraam irraa isin dhoorkaniif, hajjii isin dhoorkaniif, jibbannaa fi hijaan isin jidduu jirtu sun isin hin kaasin, An ta'taduu, daangaa dabruu irratti yaa. Hattaa yeroo tuqamtellee jechuu beeki. Ani nin miidhame, ani miidhamaadha, nama hayni isaa bade jettee daangaa namarra dabruu hin qabdu beeki. Daangaa haqa keetii san irra deemta malee an nama miidhama jettee daangaa nama dabruu hin qabdu. Jarri Masjidul Haraam irraa isin dhoorgee jecha daangaa dabartanii badii fi cubbuun dalaginaa. Akkana je'ee warra miidhame saniinuu akkana je'ee beeka. Wata'aawanuu alal birri wattaqwaa, waan gaariirra wal gargaara. Aayaanni kun aayaata silaa kabajaa.